Arafaat makiinaan as gadi hin seentu ibsaa bulchaa ganda keenyaan beektu abbaa raddaa ture. Hin qaba dhiisi mucaan hin mormin hin beekaaniyyuu mucaan hin qaba makiinaa dhiisa Arafaat. Eh? Ganama viidiyoo naa dawwali. Ganama viidiyoo naa dawwali. Nan beeka. Guyyaa waliin deemu. Eessa beekta? Agama. Meeqa dhiirti jedhu. Eessa beekta? Abduu. Yes, Arafat. Mee Abduu carraa kana Abduu makiinaa qaba nan fakkaata farafaayilii gubbarraa. Way Arafaan makiinaa feeti yaaba. Maali amma waa'ee biraa dhisibbani. Oobiduu nu ajjeese nuti. Wayyaa Namni itti biraan baradhu dubbatina. maal ta'e? Dabaree eeggadhaa dabaree. Viidiyoo bani Abduu. Viidiyoon banaa? Ee yoon banna kofliin jiru dirqamni isin jiru. Ma. Hin rafnaa. Rafi gaa deemi. Qashorraa wanta jedhu. Hin banee. Wallaahi hin banee. Akkana nutti ta'uu immoo banti qabbantii laxi nu gooti. Inni achi bal'isa Arafaat mucaan. Mee Maanum Abduu bahi mee namatti haasaa jira. Yaa achi bal'ise. Wallag nyaata hojjedhu yoo barbaadde. Nyaata hojjedhu yoo barbaadde. Nyaata hojjedhu yoo barbaadde. Qoy. Hoo kottu. Mee amma haga Arafaat as deebitu ifa hojii haasoof namoota irra ga'e. Amma ati Arafaatii tana fuudhuuf qophooftee taane lubbuu. Eh, Hagam qophooftee? naan ganaa amma dhaga'uu kiyyaa mire amma wal ta'uu keenyaa amma Maa kana dura nan feetu. Abduun dhufee. Ee sarban. Mee ka doonii dooniidha moo maal bira kee kunu? Alla Abduu maaliif buustan profaayilii makiinaa irraa qaba. Viidiyoo beetuma. Makiina qaba doonii miti. Kiyyaa miti naan jedhee bara ofumaa kan bu'e makiinaa kana maa jala ka'e jennaan gadi buufu. Okay, mee namni biraa dubbadda dabareedhaan. Maa mucaa Makiina an makiinaan qaba beektaa gommaan qabu malee. Obbo. Wala dhugum. Manni kiyya manatti qalladanii miti ishee. Boyyattu. Egaa Arafaat Wayya. Aboo Abdurrahman Oye, viidiyoo bahi. Fiidos Feeza, Maaf nan feesisne sila. Maal rakkinni? Rakkinni moo waan bo'oo qabduuf yoo hin baane rakkina na gaafachuu hin dandeessu bu'ii gatta. Inni haasa'e mee si wajji haasa'u amma dhiira biraa dhiisee oolchu malee bakka. As karaa karman naga darbite. Nagaa Wallaahi isin darbini lubbuu. kalee na darbite kagaraa koo. Dhiifama naa godhe nabsa nabsakkaa. Kalee dhamna gootee. Laa nan aaree barjajee na aaree akkasuma. Dhiifama. Taatee rakkoon qabu. Sitti na aroor. Jaalallee yoon qabdu. Jaalallee moo duraan nin qaba ture garuu heerumtee eegee heerumtee baatii 4 isa aduusa baatee baatii 4. Hayyee harka fuune akkam nagaartu? Eeban. Arafaat? Beeti gastee ergadhu beeti si galcha. Woo na dhukkubaa jiru wallahi. Maal taate? Maal hoo nagaami? Nagaa. Welcome sin Jirta? jennee. Fiidoo bayi. Wel martuu nagaa jirtu? Jirra fiidoo bayi. Nagaa fayyaa alhamdulillah. Eh? Hmm? Maal taate na dhukkubuu jiree na dhukkubuu jiraan dhageera. Yaa lubbuu mataa xiqqasho nin jiraam yaani. Ah wayi narraa fagaatte. Beesi nuti Salaamu alaikum ummata. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wow, Arafat. Wayya baga nagaan dhufte fiidee wayi. Baga nagaan. Baga nagaan nu eegde. Maali inni lolte bir? Laan lolle yoom lole? Suuta kaan immoo nan sodaadha beeyte. Ishee fiidee wayi. Na galchi kaa. Ayyee. Hoggaa si galche maal goota ishee hoggali? Ni haasoo kaa hoggaa galchite ayi. Hin fedhu kan dhiira miskiin. Hin fedhuu? Nuti immoo si feena kaa. Na fedhuudhaaf ulaagaa nan barbaadu guuttachuu qaba. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam lubbuu. Garuu ulaagaa yoon guuttadhe ni danda'amaa mire. Ee fiidoo beessa jammar bifa Na feete si wallaalte Arafaate. Na laallachuu feeteeti? Na wallaalte. Okay. Ayyee Si wal yaade. waliin baara hin jiru. Ha? Mee mute godhadhu. Mucaan tun illee akkuma dhiiraa na Maal jaalatti barbaadde kamiin irraa jennaan? ta'a. Maal barbaadde jennaan hin jee baran jechuun keessuma kiyyaan akkuma yaanii Nan beeka ati bakka lubbuu. jechuun diyan qabdu jechuudha bara. Laa wallaahi laazim si jaaladha maal jechuu? Nama hedduu ergachuu jira sanumaaf. Keessaan illee yeroo sii dawwalan Illee narraan isin kaaftu si wajjin haasoo gisee hanfatu. Hayya rakkoon qabu. Mute godhadhu mee lubbuu keessaan haasoo naanaaf fedhe. Mee mee banna shabakaa hoo nama Wayye. qabuutu. Shabakaa hin qabdu ofirraa makiinaa waan qabdu natti hin fakkaatu. Akkam Samira? Samira ammis godhatteerti. Samira. Samira dubbitan akkamiin laalta? Wallo olii. Si buufte? Arafat. Yaakee. Wayyee. Maal Shabakaa si laallan Wallo maaliif biyya namaan deebisne? shabakaan hin jiru makiinaa laaluuf gana. Beefi Wallo si shabakaan hin jiru. Wallo naa deebisu. Waggaa si deebise akkam goota? Kiyyaa miti shabakaa lubbiyee. Akkam gootaa? Keetii miti Kiyyaa miti shabakaa hin lubbuu. qabu. Wayne Samiriyyee lubbiyyee jirta bannaati Samiraaf lubbiyyee lubbuu fi lubbiyyee yaade dhugaa rabbiin jira miti. Ayinaa maraattuu kanaan walaloo lubbiyyee qashti qusumee warra harargee qabadhee dhufee jira dhugaa rabbii. Ishee mee walaloo ta'etti fufta. Mee gurbaan nama bareedaadha gobbifamee. Qabeenya maal qabda? Makiinaa niin qaba. Qoy suuraa ol baaste moo? Maatii fi waan qadhinnaa jechuudha dhugaa rabbii lubbiyyee ila maagama fardaa fakkaata. Suuraa ol baase yaagee kun minnii fakkaata dhugaa rabbii fuula keetiin as bahi jedhee. Dhugaa fuulli kiyya immoo silaan si beeka na daran. Laa Waan sagalee tuna qadhinnaa galtu. inshaalla. Haa Dhugaa isin hin rabbii waan jeequ jedheeti. qadhinnaa jechuudha. Dhiira qallashoo sodaadhu Mee as bahi Dhiira jedheen qallashoo ishilu. sodaadhu. Dhiira qallashoo Biyyee dhugaa sodaadhu. rabbii. Inshallah dhiirri qaqadhoon akkuma bofaa nama keessa looti jetteeti kaagii dandeettu. Dhugaa rabbii. Namicha maal suuraan baasta viidiyoo bahi jennaan. Amma siin buuse yoo viidiyoon baan. Okay? Dhugaa nan buusin Arafaat taa'e. Guyyaa hedduu viidiyoo bahutti hin jiru malee nan beektu moo? Siin beeku haa dhiira hedduu Shabakaa dubbisa. qabeensa yaa baraniyyuu. Anu shabakaa qabeen seeba. Ni irraanfatte malee dhugaa na beekta wallahi. Ee banneen kakatin. Guyyaa meeqaan seenuuf jira dhugaa amma immoo ifaa dhaamee jira beekte. Kun muudii dura qabate gadi bu'u. Viidiyoo bahi amma. Wallaahi kun makiinaan itti dhageeffadhu si. Ifaa dhaamee jira ifaa mabraatii badee jira amma na biraa saniif Arafaa dhageeffadhu wallaahi kun makiinaa dhiisi lukkuun manaan qabu jechuu maal godhaa suuraa mana keenyatti ol baasa viidiyoo bahi jennaan. Akkaawuntii kiyya isin garsiisu amma. Ee nu garsiise. Dubba makiinaa isaatii kana si fidu hin jiru ammaan dhufaa jettee boocha. Amma inni kun kamirra bareeda jara lamaan kana laalame. Samira. Ina. Ifaa kanaatu irra bareeda kaa lubbiyyee. Eh? Ima koo arafaa dhageeffadhu. Mee arafaat qoy waan siima dhageeffadhu. Wallaahi isin lamaan walirraa badde bareeddan ifaa fi arafaat ol baasi mee ol baasi walirraa akkasitti isin ol haabbannee gadi isin dhiifna ol baasi. Of jala kaa'ee fuudhi isin. Wallaahi filtara. akkasii walirraa bareeddan. Fuudhi bira kaayati of bira kaayi. Ol Of bira giseen kaa'e akkamiin godha? Mana of taatilleen. Of bira akka. Inni akka baaba Samiraa. Kun wallaahi akkanatti. Kun namichoo viidiyoo banate kana gad buuse akkana iskiriishoot isin godha wallaahi hin bareedan walirraa jechuudha. Gadi buuse kana ka suuraa ol baase kana baga gad buuste immoo walaa namicha. Lukkuun qabu jetteeni hojii ta'e. Yaasin as hin galchu. Qaxaree mucaa jimmaa lubbuu si jaaladha si kabajaa. Samira. Wuu na ajjeese wallahi na ajjeese. Si dhukkubu jiraa misan gubbaa. Yaa. Ooyi ila arafaa kan ka jedhu arafaa fi wanni an jedhu mee dhageeffadhu. Sargiin hoo yoomii amma guyyaa akkamii goona wallaahi walirraa bareedammee maashaallah annaanti namni 200 kun mucaa mucattii walirraa hin deeman wallaahi akkuma waan rabbi waliif isin hireetti. Tanuu warra harargee naa ta'uunsaa akkatti na gammachiisa keessattuu meeshii. Ijoollee harargee dammoo kijibaan beektan ta'e nu kijibin kaa makiinaan qabdaa miti dhugamaan. Nama hiyyeessoo Eetti taate immoo mana. isintu soddaa keetii itti himi geeleetii yaa. Makiinaa hin qabdan guyyee. Ganaa nama 200 fi nama 3 jirta. Anaa dhiira biroo an naqee jira jechuudha. Anaa dhiira biroo hajji afaan banuu waan agartan na gaafadhaa. Arafaatti Isa malee. galchina saalamillee akkuma obbolummaa dubbatu. Amma isaa hojii ta'e silaati saalam immoo. Saadaa mi galchuu dhiisi nurraa ani isa jaaladha. Mucaa ani bakka ani duuti tiyya harargee jaarsa kiyya harargee kan hin janajjanu harargee. Ina dhageeffadhu ijoollee harargeen akkanatti hin beeku wallaahi akkanatti hin beeku mucaan kun yoo kijibe immoo hin ta'u jechuudha. Dhugumaan makiina qabdu amma qulfii as baasi mee ifaa. Makii qulfii na turee baasi mee as baasi. Mee Inni takka takkatti. Walaa manni yoo filee. akkamidha. Wallahi tamanaati. Yaa wallaahi ijoollee harargee sobda. Qulfii immoo. Barittiin Ta makiinaatiin siin jedhe. Qoy lubbu makiinaa sanii wanta na agarsiisi. Maal egaa waan amma yaanii waan qabatamaa. Amma halkanii mucaan hin qaba kalaas mana keessanitti agarsiisu. Mana achi qabnee Ganama yoo viidiyoo dawwalte hoggaan karaa deemu. Kaameraatti garagalchee Hoggaan karaa deemu karaa godha Lakki hoggaan. waan ammaan arge waan inni isaan jedhu waan ittiin amansiisu. Wanta horii fa'a. risiitii maali maali. Obsi Samiraa takka Samiraa afura fudhadhu. Manja fiqaadiin agarsiisi. Ni bireema. Akkana. Eh. Jiruu Awurooppaa filatte. Kunoo egaa hunnoodha. Walaa gurbaan bifaan illee fakkaata. Bakka addas namni kan hin bultiti yaa marata dullee naan argee. Wallaahi. Kun kan yaa rabbii bakka harka sirraa kaasu wallaahi kana natti beeka ijoollee harargee. Gartee? Ina dhaggeeffadha rafaati. Ani ijoollee harargee kana bar gaafa ijoollee harargee jedhee dubbadhu namni sun Gartee amma kun akkana As qabi qajallotti mee. wallaahi. Mee seeraan as qabi. Qoy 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 iskiriishoot godhannaa qoy. Asirratti hedduun dubbifamu. Iskiriishoot godhannaa qoy akka booda. Dubbisuu miti suuraan achirra jirtu san eenyu qofa adda baasaa. Mee Suuraan achirra jirtu. mee akkana godhe Laa suuraan tamasaa tamasaa laa. teetuma bakka ina wanni makiina achi Okay, mana kuni maal agarsiisa? Kuni maal agarsiisa? kuni manji fiqaadii isaa bitaa. Kun oolan jala kanaa maashallaa jechaa jiran koomintee. Hayyee mee mana keessatti dhabeetti kaameraa mana keessa dhabi kalaas bakka makiinaan qabdaa wallaahi lubbiyyeen wallaahi mucaa kana dhiistee anaaf situ wal lola mucaa miskiina. Goommaa afuriin hin dhiisu. Alla istaafirullah mana haachisa. Ina amma achi dhabi mana keessa ifa mana keessa achi dhabi amma argaa. Sagaleen tee maal taate rafaa jirta moo akkam ta'a du'aa jirta? Eenyu ani? Isiin baane sin jenne lubbuu kiyya maal jechuu Samiiraan baanaan. Hin taate ani.